kanatti aansuudhaan egaa isheen lafaa kaatee argaa keessan jibbitu halkan hirribaa kaatee dukkanatti haa sirbitu eeyyen inni dhara funaanee isin hammeessu dabaan surreen irraa bu'ee itti haa kolfu gabaanii hojii kooti jedhee inni isin lafafu guyyaa adii saafaa baabura keessa haa rafu eeyyen yaadannoon bor iftaanii jireenya har'aati lama hin deebituu fi yaadannoo namaaf taati egaa kanatti aansuudhaan garee waliin caallaa irraa haasawa gabaabaa dhaga'uuf deemna jechuudha garee waliin caallaa biyya Jarman keessatti qindaa'ee sagantaa kana wajjin kan wal qabsiisu jechuudha yeroo dheeraa hojii guddaa hojjechaa turetu bakka bu'iinsaan obbo Duulaa gama waltajjiitti nuuf simadha obbo Duulaa meerree amileen keessan akkam jirtan isin jecha keessummoonni keenya yoo irraa warri dhuftan hundinuu baga nagayaan dhuftan isin jaa jecha waliin caalla joo kana eessa akka deemuu fi eessatti akka deemu beekuudha qabnaa jechuudha dhalli Oromoo sirriitti waan kana hubachuudha qaba waliin caallaa kun humna qaba isa kana sirriitti hubachuun dhalli Oromoo irra jiraata jechuudha jecha filatamaa fi miizaana qabu kan ilmaan Oromoo fayyadu waliin caalla kan jiru kanaa jechuudha jecha waliin caalla jiru kana yoo nyaanne qaama keenya seenee hidda dhiigaa keessa nu seene waan inni uumuu deemu waliin laalla yoo nu seene jechi waliin caallaa jiru kun humna inni qabu waliin laalla akkana isiniin jedha waliin caalla malee waliin caallu waliin caalla malee waliin caallu waliin lolla malee waliin lollu waliin lolla malee waliin lollu ja waliin cabsina malee waliin cabsinu waliin jabaanna malee waliin laaffifnu ja waliin nyaanna malee waliin nyaannu waliin nyaachuutu nu barbaachisaa jechuudha waliin mormanna malee waliin morminu waliin fiigna malee walittiin fiignu wal jaalanna malee waliin jibbinuu ja walumaa galatti waliin caallaan kun tokkummaan humna kan jiru agarsiisaa jechuudha tokkummaan humna waan ta'eef ilmaan Oromoo bakkuma jirtanitti yoo tokkummaa qabaanne waan barbaannu waan itti rakkannu kana argachuudha dandeenya tokkummaan keenya haa cimuun isiniin jaa waliin caallaa kana laaftumatti waan laalanii miti waan jabeessanii laalan jechi isaa silaa waliin caalla jechuma lama garuu ammoo ulfaataadha ilmaan Oromoo biratti baay'ee ulfaataadha kan bu'a qabeessa ta'u ilmaan Oromoo biratti jechuudha bara dheeraa odoo kana qabaanne hin gabroomnu hin facaanu xiqqaan keenya guddaa dagaa beekaa keenya kabajaa waliin deemnaa jechuudha mee seenaa takkaan isinii hima seenaa gabaabdu takkaan isinii hima isinitti hin dheeressu isinirraa hin gabaabdu seenaa loon Jamaayikaatiin isinii hima loon Jamaayikaa kana Jamaayikaatti roobni hin roobne roobni yoo roobuu didee citaanis hin biqilu loon waan nyaatan dhabnaan beektoonni Jamaayikaa maanzaraa yookaan naaduraa kana loonitti kaan loon ogguu naaduraa tana keessaa laalan muka goggogaa jiidhatti jijjiiraaf muka goggogaa jiidhatti jijjiireeti bara abaarsan loon san nyaatanii bara san tarkaanfatanii jechuudha arra haa galatoomu shaggaan baadiyyaa akkasumatti jecha waliin caallajuu kana akka maanzaratti nuu fidee fitti keenyee nuti arra isaan fayyadamuudha qabna waan rakkanne isaan barbaaddachuu qabnaan isinin jaa shaggaa baadiyyaatiif
Ogguta kanaa galatoonfadhaa. Ammaas isinittiin deebi'aa seenaa gabaabduu takkaan isinii himaa. Seenaa qotee bulaa tokkotu dhukkubsatee, qotee bulaan tokko dhukkubsateeti tasumatti dhukkubsate. Kana amma lafa qonnaa keessa jira. Muka ciraniituma jalaa afanii irra ciisee baay'ee dhukkubsate. Nama isa kana wallaanutti yaamaa jaan. Ni beeytanii mire biyya teenyaa aadaa dawaa aadaatiin wal wallaannaa jechuudha. Tokko aboo abaluu bira dhaqi jennaan abaluu san fidee jechuudha. Abaluu sana guudhufee namtichi san ogeessaa jechuudha. Kana mukuma inni irra ciise san harkaan fuudhee rigee nyaachisee jechuudha. Nyaachifnaan gurbaan san fayyee. Kana amma jaartiinsaa eega gurbaan kun fayyee jeeni ogeessi birrii barbaada. Birrii kan namuu qabaafi jennaan mukaasi kan nuti jala cirree keenye ogeessi harka qullaa dhufee mukuma kana cireetitti kannee fayyee maal kan inaafii je. Odoo ogeessi kun hin jiraanne odoo hin dhufne gurbaan kun ni du'aa. Kanaafuu ogummaa inni qabuudhaanii gurbaan kun lubbuunsaa haftee kan namuuf qabaaf yaada jiru ummanni achi jiraatu ogeessa kanaaf qarshii kannanii. Kana jechuun kiyya arraan tana jecha waliin caalla jennu kana ni beeyna nuti. Arra immoo shaggaan baadiyyaa fidee wanni kun barbaachisaa ulfaataa waan ta'eef arra akka daawwatti nuti dhukkubsattoota nuti Oromoon dhukkubsattoota waliifis hin gallu dhukkuba kana ammoo waliin caallaa akka kiniinatti waan nu kenneef haa galatoomu shaggaan baadiyyaa naa galatoonfadhaa. Galatoomaa ulfaadhaa waan na dhageeffattaniif asumarratti isin irraa xumura. Obbo Duulaa Galatoomii Amileen gara bakka teessuma isaatiitti nu deebisa. Dubbii bareedaadha kan inni godhe. Egaa itti